ninja ala dansi gadem nami de jade gabbe wari sai naso nama bramo nama to konam ni mi de nam ni zallame juru gibsin kana khaysati nama takkayu anu wali nim tro so dubarti brati kale sakana na gosan na gode mal tu na jetti har nama kuma bi bashan tu sidala jira wan isan wanjara janin sanati agam takarra bait wan isan de sanif su Arraga guutuu qaban yuennin marti tabaqa gootee fi jirti bar an percentii dhibbarratti hunda isaatu yu akka ammoo wanjala intaane ofii isaaniitu yu beekanii jirani deebisanii ammoo wanjir sagalee qaban booyisii warra yuenni ka tabaqa yuennin gooteef mara booyisii godhadhee qaban waan isaan akka isaan maqaa balleessaa jiran waan an beekuuf. Okay, namoonni kun maaliif isa maqaa balleessuun barbaachise maaliif akkasitti irratti duula maal godhe neenatti namni tokko waa malee namarratti hin duulu siifu. Maal isaan godhe hadani bar anammo wannin isaaniiti abbaa ilmaan isaaniiti atis ilmaan isaaniif jirraa qabda xiqqashoo himataa kana keessatti ijoollee komandoo maaliif itti calliftanii jechaa dubbachaa jirta maaliif aangoo dura kana mara harkaa qaban ilmaan kana facaaftee deemte amma ilmaan kana darbitee deemte komuniituma achi keessa jirtuutu itti rakkataa bara komuniituma ilmaan komandootu itti rakkata durallee caalallee jechuudha keenya janii siigalee dilla kana mara maaliif hariiroo duraan keessan jirtanii isin komuniitii keessa injirra la ani amma beeyte wanni an kana na haasofsiiseefu namuma biyya kana keessa jiru nama beekamtii qabutu iyyuu maal jedha beeyta jara inni nama tumee quufee maallaqa oromoon kenniteefiin quufee deemee mana hidhaa seenee sigalee miti ani namni maaliif sagalee ta'uu fi dide jechaa hin jiru bakka gaafa namni waan keenya isaan gaafate waan kan koo waan badaa hin haasa'ini bakka nu keessa habaanu nu adagatan oromoo yoo nu gargaartes hagalatoom kana booda koo wanni isaan naa godhan hin jiru bar nama kamuunu yoo ta'e iyyuu sigalee guyyaan irraa darbee jira inni murteen itti murtaa'ee jira bakka sigalee fixatee jira inni kana booda namni kamuyyuu na gargaaruu hin danda'u isaa achi keessaa naa baasuu hin danda'u xabaqaan doolaara 2,500 na gaafate duran karadhee dadhabe agas akkasii kana na gargaaraadhee na jalaa callisan bakka anniisee jira anamma maaliif maqaa na balleessu isaan of beekan anammoo maqaa namaa asirratti waamuu hin danda'u siingalee miti kophaa kiyyan jira ilmi namaa waan na godhu hin beeku isaanuyyuu of beekan warrootiin beekamtii qabanu maqaa nu hin balleessinii jireenya kiyyaaf jireenya ilmoo kiyya keessa habaanu jedhee tan aaree haasa'aa jira siigalee malee kana booda isa gargaaruu baatanii wanni godhan hin jiru. Wal qottee jette amma sun feemasoota amma rakkoo qabu bar feemasoonni kaayiroo kun rakkoo qabaa jettanii ijaa turaa ture rakkataa kaayiroo keessatti jalatti hin arganii rakkataa kaayiroo keessaa biran dhaabbatanii kaayiroo keessa waa meeqaaf kananii taasii ol. Amma feemasoota kana duuba kam amma zanni nu bachiisu deemtaar eenyuma jennee kamatonni mee keessatti akkasii naa godhe. Wallahi lazim garuu feemasootas taatee namarran jirattee feemasummaan ta'e waan takka laata feemasoonni kaayiroon hundi teessan kadhachuudha sadaqaadha akkuma indaa'um itti fayya qabdanii rabbiin isin dhibamsiisuu dhibee waa kadhatu dadhabdan malee wallaahi watirlaahi oda isinii malte operaasyoonaf gootanii waa kadhattan takka takkatti feemasoonni kaayiroo jechuudha bu'aa miskiinarraa gatu bu'aa miskiinarraa haa jiraatu deemaa takkaa deemaa lakkuu 4 fi 5 dhadhaagaa deemati tun abrii biraati malee maal abriin akkanaa rabbii sun sodaadhaati achi goraaboo namarraa goraa dhugaa asitti maati takka ammoo du'aan isin godha rabbi sanaa dhibamsu oga isin dhukkube waa isin taadhanna kaanis asiin nan dhukkube jee asiin achi deema ammaan tana fiifuu gadaa nan tobbadha jeesin jira namallee wallaahi lazim rabbi sanaa dhukkubsu jeetin du'aa isin godha baatanii carqeeffattanii kadhattanii saa 24 kadhaan teessanoo si ramataan ooyifte maal naa teettanii miyyoo miskiinan maal isin gooti tun moo dirqama waan ishiin guurte akka ishiin itti gargaaran santi oromoon numaddi gargaaruu qabdi hinaafan akkas hin gootu. Ummata nu maleeti bar feemasoota kaayiroo jechuun dhaggeeffadhaan dhugaan isitti malaan nu malee namni giifti sin argatin nu malee namni geema sin taphatin nu malee namni maarre sin haasin nu malee namni namaan sin gargaarin nu malee namni maarre hin godhin nama jaajiru bar feemasoonni kaayiroo anaa isin rakkadhee malee bu'aa miskiina akka kiyyaa kana wajjaasaa qottati yoo danda'e dhiirummaa qabattan ilmaan haa guddifattu ilmaan keenya guddisaa jirti ni gargaarra si ofirman irra deebinee gargaara wallaahi lasi kanafitti maa irra deebinee gargaarrallee feetu haa naayit kilabii naa bashannantu maa namni gargaara bar giiftara kana bar keessanitti haasanii bar nan beekaa bar dalagaa isaanii
giftara kun way milyoon sun akkam jirti ni dawwala bar giftaroon kun amma naafis numa dawwalani way haati wanni sun akkam jirti jaarsin sidhaadhaam ishiin barre makiina qabdi ufa akkas godhe inni nuu kamaala keessa sun tukkatti faxaraanse mana dhaagalche akkana baattanii nan beeka bar waan ishiin akka keessa sahaati siifun akkana godhattan nan beeka bar waan ishiin ofirraa buqqaasu dadhabdeer takkatti nama keessatti argade isini galee ummata yoo namni nama gargaare namatti hinaafu an takkaan dhageenye bara kana aboo rabbiin rakkoo isin hin beekne isinitti fidee isin haa gargaaru anis abaadan inte dhukkubaa gaa akka mubaarakatti mala nutti baasati dhukkubaa deemati marti keessan dhukkubaa isin gargaara sana jecha rabshaan irraan dhaabin ansi miskiina irraa goraa miskiina irraa ilmaan shan guddifti soomana ammaa nama nu zallabsiisu mee ibsa galatoomii waa'ee dudubbattee turte waan keessa garaa nama nyaatu fakkeenya michiyyoo tana kaleessas gargaaruu haqa namarraa qabdi haqa obbolummaattis haqa oromommaatis nurraa qabdi har'a warri ilmoo diqaalaa dhalee ka abbaa fi maalummaan isaa hin beekamne gargaaraa jira oromoon michiyyoo tana yoo deebi'anii gargaaran rakkoo maaltu jira haa gargaaramtu rakkoo hedduu qabdi ni beektanii jireenya biyya san keessa jiru jireenya gartee xiqqaan guddaan gartee jiraachuu dadhabe mataa fiitiinu michiyyoo tana yoo deebisanii gargaaran fakkeenya kaleessa sababa ispoonsaraatiifin hawaasni bira dhaabbataa ture haa galatoomanii gargaarsan keessaa nama keessa jiru keessaa nama tokko haa ta'u malee gargaarsisii kunis karatti hojjaancitee jira ispoonsarri sunillee kasiin maqaa irra galfatte mucaa irratti gurbaan qabamee mana hidhaa keessa biyyatti galu jira achis deebuun isaa akkatti deebu hundi keessanuu ni beektan kanaafuu sagantaatti gootanii karaa dandame yoo gargaartan haraama maal qaba michiyyoon tullumaan afur guddifti biyya baqaa san keessatti ormaa gargaarti oromoo yoo dhugumatti quuqama walii qabaanne warra kaayiroo yoo taate warri kaayiroo warra mataa hin qabne hin beektaati osoo tolte tanamni nama biraan dhaabbatu dhaqee irraa nyaata wallahi yoo ka dhugaa dubbanu taate hooma argaa jirtan jechuudha kanaafuu haa gargaaramtu gargaarsa isii kanarra yoo hojjettan maal qaba isii warri miidiyaa kana gubbaa jiru warri namni illee jalaa dhaga'u isiin rakkoo isii kana nama hundatu argu michiyoon tun gabbaatee nama akka xiqqatti rakkoo himatu miti ilmoo afur jireenya kana keessatti guddisuu miti ilmoo takkatti guddisuun hagam namatti ulfaatanii beeytanii hundi keessanuu jechuudha hadha nasbee ofiitiin jiraachuu dadhabee namni gadi bahee akka barbaade ta'ee osoo dhukkubsa dheeree oromoo mataa dhukkubsa irraa nyaatu osoo hadha akkasii kana ilmaan afur qabaatee nama nyaatee bar wallahi dhugaa yoo dubbannu taate kanaafuu haa gargaaramtu sagantaatti qaba kaleessas baga gargaartan hadhallee bira dhaabbachuu mirga qabdanii rabbittillee nama biraallee galata qabdanii jechuudha kaleessallee gaafa bira dhaabbattan na argi na jaaladhu jechaa fi miti rabbi bira dhaabbattan qaama keessanii hadha ilmaan isin guddiftu kun osoo nama qabu taateeti ilmaan teessanii hadha islaamotuma guddisa ilmaan afuritan ilmaan afur jechuun jireenya bagaasan keessatti dubartiin guddisuu jechuun hagam ulfaata kanaafuu haa gargaaramtu sagantaatti qaba waan qabnu bira dhaabbanna boona amma laale rakkoon jirtu bari namumaattu namni fadhiinuu rakkoo ishii tana daalee keessatti argee ni gargaara jeetti dhufa feemisoota kanatti dhufaa mire feemisoota kanaattu tun rakkoon qabdu faa jee karaa cufaa jira bara akkamitti wanni kana haga waan uummata karaa cufu kana ibiraa dhorguu dandeenyutti maal waa gargaara uummanni kun maaliif karaa itti cufa miyyoo tanatti kana rakkoo nama isin maal sodaadda warra michiyyoo tan akka hin guddifne mataa sirraa eegalee nama kana yoo nama karaatti deemee michiyyoo kana isii miti daa'imman tan akka guddanne taasisaa jiru kana gabbaaftanii oromootti mul'istanii namni adda daa'imman tan irratti duudhe akka daa'imni tun hin guddanne taasise boru eenyu sii maali yaada anaa maali yaada amma soomana aboo gadi baasan sodaatin ayaa akii rabbi sodaadha sodaatin atilleen ila obboleetti xiyyatillee nama waan kana sirratti dalagaa jiru nama shira kana sirratti tataa jiru gadi baasi rakkoo tokko hin qabu keessaan itti himte dadhabde gadi baasi ilmaan oromootitti himadhu wallahi lajiib achirra dhaabbatee ilmaan oromoo si gargaaru nama taakkootti ta'u yoo namni waa dubbatu duuba deebi'ee gargaarsa yoo namni gargaaruu deemu isiin waan akkanaa qabdi makiinaa qabdi akkas qabdi waan saniin godhin maal obboleessa kiyya riskii dandee nyaatti rabbi sodaadhu ilmaan guddisaa jirti riskii ilmaan afur harkatti qabuun kan kee riskitee ofirra akkatti qabudha kanarratti hojjedha